Suuraan tun suuratul balad je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayatoonni isiidhaa 20, lakkooysi isiidhaa 90. Isiin eega suurat Qaafii buute. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Maqaa Rabbii rahmata qabuutinan jalqabaa. Laa uqsimu bihaadha albalad, yaa ergamaa kiyya Muhammad, mandara Makkaatinan kakadhaa. Wa anta xillun bihaadha albalad, sii isa keessa jiru kan hajji'ii fi umraa hin hidhatin, kan wanni duraan isa keessatti haraamii halaal siif godhamte. Maalif Makka keessatti naannoo isaatitti nama ajjeesun, muka isi'ii ciruun, bineensa isi'ii al oolun hin gayu. Haa tayuu saa'aa takkittii qofa Rabbiin nabi Muhammadiif gaafa inni kuffaara Makkatti duule waan duraan irraa dhoowwaman san halaal godhee, kuffaara Makkaa dhawanii cabsan. Ammoo saa'aa takkittii san booda akkuma duritti deebitee haraam godhamte. Duuba Rabbiin harama Makkaati fi nabi Muhammad hajji'ii umraa hin hidhatin kan waa hundi isaaf halaalitiin kakatee jira. Nabi Muhammadii hajji'ii umraa hidhate kan Makka keessa jiru kan wahayyuu isarratti haraamitiin kakatuun maal haa tayu? Wawaalidin wamaa walad, ammallee Aadamii fi ilmaan isaatinan siif kakadha. Akkasuma waan dhalee fi waan dhalamu hundaanan kakadhe. Laqad khalaqna al-insaana, ilmoo namaa dhugumaan uumnee jirra, fi kabad, cinqii yookaa rakkoo keessatti uumne, kan hoggayyuu rakkoo addunya'aati fi aakhira'arraa bayu'uu jecha carraaqu, kan yoo jaatanii tanarraa baye taanitti dabru. Duraan bishaan garaa haadhaa keessatti itite tayuu ture, eegasii foon tayee, eegasii nama tayee dhalatee, eegasii guddatee, dalagaa takkarraa taanitti, yaada tokkorraa kaanitti dabra'aa, jaatanii addunya'aati fi ta aakhira'aa godha'aa deema. Takkaa kabad jechuun qajeelchineeti guunnee nama uumne jechuu. Ayahsabu, si namni nuti akkasitti uumne takkaa akkanatti uumne ni seyaa, ni yaada, allan yaqdira alayhi ahad, kan nam tokkolleen isa hin dandeenye, kan irree isarratti hin qabne, kan isa miidhuu hin dandeenye seyaa? Hin seyin. Maalif Rabbiin akkasitti isa uume, akka fedhe isa godhuu dandaya. Namni kuffaaraa kan akkas seyuu ture zamana nabi Muhammad namicha tokko kan Qureeyshii keessatti jabaate. Namichi sun hori'ii fi waan biraa hundaan islaama dura dhaabbatuu ture. Yaquulu ahlaktu maalan lubadaa, islaama dura dhaabbatu'uu jechan horii hedduu tuulaa baase yookaa balleesse je'eeti dhaaddataan. Duuba Rabbiin akki je'e: ayahsabu an lam yarahu ahad, si namichi sun waan nam tokkolleen isan argin seyaa? Waan nam tokkolleen horii inni baase hanga inni ta'e hin beeyne seyaa hin seyin. Rabbiin hanga inni baase beekaa. Ammallee akka wanni inni baase sun waan isi'iin dhaaddatuu haqa hin godhanne kan guyyaa boruu irraa gaafatamu taa'u ta'e beekaa. Akkas hin yaadin, nuutu isa uume, waan inni ta'ee fi dalagaa isallee beeynaa ni agarraa. Alam naj'al lahu 'aynayn, sinuti ija inni wahiin argu isaaf hin uumne? Duuba namni argaa isaa uume akkamitti isan agarre ni arga jechuu. Walisaanan washafatayn, sinuti arraba inni wahiin dubbatu ammas hidhaan inni lafee ilkaanitiin dhoyfatee nyaata afaanii dhangala'uu dhoowwee fuula isaa bareechu isaan uumne. Wahadaynaahu najdayn, ammas sinuti karaa gaari'ii hamaa adda isaan baafne, aylii isaan uumne, ergaa itti erginee waan isa miidhu fi waan isaa tolu isa garsiifnee, karaa kheyri'ii deemi, karaa sharri'ii hin deemin jennee isan qajeelchine. Najdayni jechuun baddaa lamaan jechu'u. Ma'naan isaa asitti karaa lamaan jechu sun karaa jannataati fi karaa azaabatii. Falaqtaxama al'aqaba, namni Rabbiin akkasitti uume sun karaa azaaba jalaa itti bayu sinqeeffatee yookaa galaa fudhatee hin dabruu yookaa hin deemuu, humnaan itti if kennee hin seenuu. Wamaa adraaka mal aqaba, waan aqabaan taate maaltu si beeysise? Waan aqabaan taate Rabbiitu si hima, Rabbiitu si beeysisa. Kaarra takkaa karaa nagayatti nama geessitu sun fakku raqaba, nama namni gabroonfate bilisoomsu, cinqii jalaa isa baasu. Maalif Islaamni wanni dhufeef gabrummaa namaa roorroo isaa jalaa nama baasu'uufi. Akka yaada Islaamatti namni hundi Rabbi biratti wal qixa. Isaa bilisaati haati isaa isa deesse takkaayuu dhalte, yoo namni isa gabroonfatu argame, gabrummaa yookaa isticmaara isaa yookaa cunqursaa isaa jalaa isa baasun akkaan barbaadama. Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu akki je'an: namni masjida Rabbii jecha jaare akka keessatti Rabbi ibaadani'iif, Rabbiin jannata keessatti mana isaa jaara. Ammas namni gabra bilisoomse ibiddarraa if bite. Ammas namni isaa Islaamaa arriin itti baate, arriin sun guyyaa qiyaama'aa nuura yookaa ifaa isaa taati je'an. Aw ixcaamun fi yawmin dhii masghaba, ammas karaan ibiddarraa nagaya nama baasu guyyaa beelaa nama beelaye nyaachisu. Masghaba jechuun beela. Yatiiman dhaa maqroba, yatiima waan nyaatu hin qabne kan firumma'aan takkaa ollumma'aan walitti dhiyaatan nyaachisu. Aw miskiinan dhaa matroba, takkaa deegaa waa dhabee harkaan lafa qabate nyaachisu. Matraba jechuun harkaan lafa qabatu takkaa biyyee jechu. Akkana jechuun homaan qabu jechu'u. Duuba wanni nagaya nama baasu waan dubbanne kana. Namni waan kana dalagee thumma kaana min alladhiina aamanuu waan san dalagu'u wajji warra rabbitti amane kan waan dalagerratti sawaaba rabbirraa argatuu yaadurraa ta'e. Watawaasaw bisabr warra ibaadaa rabbirratti wal jabeessu kan dil irraa wal fageessu takkaa warra dil irraa obsa'aa fagaadha ibaadaa rabbirratti jabaadha bala'arratti obsa'aa ba'adhaa je'ee walii dhaamurraa ta'e. Watawaasaw bilmarhama ammallee warra rahmata walii dhaamurraa ta'e kan waan rabbi uume hundaafuu nayuu walii dhaamu kanneen irratti wal gorsu. Ulaa'ika duuba warri haala dubbanne san qabu takkaayuu dalage sun ashaabul maymana warra mirgaatii isaan warra jannataati kan zalaalamii jannata keessa taa'anii qanani'an. Walladhiina kafaruu bi'aayaatina ammoo warri rabbitti kafare kan aayata keenya qeebaluu didee islaama dura dhaabbatee qur'aana kijibsiise hum ashaabul mash'ama isaan sun warra bita'aatii warra azaabati. Calayhim naarun mu'sada isaan ibidda naqamaniiti hulaan ibiddaa isaanitti hidhamti kan qaawa hin qabne kan qilleensi ittiin seenne kan zalaalamii akkasitti jiraatan. Darsi.